nama sarpiraayizi goonaa fi qoyaa barriitti wannaa hojiidhaa dhufteerti jechuudha faateeni. Gaafa nuti barree irraa banne ol galti sarpiraayiziitii goonaaf. Sarpiraayiz! Surprise! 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 Bareeda aku. Hai sedang dulu. Cufu musika. Jamunya kumpare di batas tidak bela. Pak. Asitti gaa kennaannaaf kennamee kennaa kana arguudhaaf nan jarjaree dhugaa dubbachuuf wayyaan baay'ee jaalladhu naaf ergame. Thank you so much abbaa manaa kiyya galatoomii. Dhugaa hedduu si dinqisiifadha naaf jiraadhu bakkuma jirtutti. Bakka kanatti immoo keekii murree nyaannichaa fi akkuma argitanu dirree baay'ee bareedu kana akkasumas abayyaa borsaa wantoota garaagaraati wanta viidiyoo irratti mul'anne baay'ee jira. Akkas isiniin jedha akkasumas illee ashaangulliitii abbaa manaa akkasii isiniif kennu. Asitti immoo jirri kuni keekii namaa fidanii wal gurshu yaani astaghfirullah nyaatu jarrise akkasii galatoomaa isiniin jedha asumaaniyyuu akkasitti natti bareedee keekii kiyya gixxamitti godhee nyaadhee jechuudha. yuutuubiin kiyya illee naa deebihee maalumaaf iyyuu laayik sheer gochuu hin dagatina. እና ሰርፕራይዚ ከነቲ ሄዱን ገመዴ ሄጉ ዱ ተኮን ጃለድሌቲ ማሊፍ ባይ ተኮን ገመዴ ኦጅራ ደደቤ የሮንገሉ አከሲቲ መነኪየ ከሰቲ ሰርፕራይዝ ነጎደኒ አበያን ኩንሌ አባ መናኪየና ቢቲ ናፍጅራዱ አባ መናኪያ ኡምሪ ናፍ ደረዱ በኩመ ድርቱቲ ረቢ የሮዲዮቲ ወልቲ ኑ ሃዴ ቢሶ ሲንጀዳ riyoonni kiyya akkasitti surprise na godhani waan akka hedduu tokko dassi jedhu gammachuun eda gammade takka gammadeen beeku inna ordoftootni kiyya maaliif hin argisiisu jedhee waan yaadeef jechuudha. Kunoo akkasitti viidiyoo siniif fidee like share naaf godha subscribe godha kana booda blogii garaagaraa isiniif hojjedha mana kiyya keessa taahee wantoota garaagaraa isiniif waraabaa inshallah rabbi wajjin abdii qaba na jajjabeessan isiniin jedha. Asitti immoo iraatii nyaataa jirra iraatis jarumatu bitee yaa'u sila biddeena nyaanna biddeenni hin jiru karaan cufamee waan jiruu fi ayyariin seenaa hin jiru baareenin keessa sila kana ta'ee fi akkasumatti biddeen nyaataa turree jechuudha. Nyaata bakkeedha jenne ashaangulliitii bareedduu kanallee jaratu naa bitee maashaallah abbaa manaa kiyya naa bitee ka kenna abbaa manaa kiyyaati jabbaa manaa kiyyaatiin ilaala. Asitti immoo iseen qullee taamiin kuni waddanyaan kiyya jedha kun akkasii isee godhu ana kan surprise ta'e iseedha kan akka kana fataa jedhu itti bareeda itti inkolfiti በቃ kan ardinaanuma gammachiisuudhaa fi naaf jiradhu የኔ ፍቅር የኔ ውዶች asitti immoo qalabatii kiyyan argisiifadhaa jira qa way good na akkane namatti tolu እንዳውም jechuudha miiruma eerumaati በቃ eerumne waanuma abbaa manaa kiyya na bira jiru wayinatti fakkaata ture asitti በቃ baay'ee tokko yaani way faate ko bico si gadi jedhi ka anamma yeroo ofii makootii sagalee irratti dhaayiru maalis sinitti maga maaliif iyyuu hanga dhumaatti ilaala. Asitti keekii irra deddeebinee nyaataa jirra fakkaata na yaani yeroo tokko aada manaa keessan gammachiisa akka abbaa manaa kiyya kana warri dhiira nuti gaa warri dubartootaa kennaa baay'ee tokko jaallanna. wait kennaa aada manaa keessan kennaa surprise godhaa yaani wantoota beekaa jira miti nuti waanuma bicuusin nu gammachiisa waan guddaa osoo hin taane inshallah anillee nama haqqi abbaa manaa kiyya eegu rabbiin na haa godhu.
rabbiin yaani hundi keessan iyyuu du'aa inaaf godha asumaani rabbiin haadha manaa abbaa manaatiif ajajamtu rabbiin na haa godhu inshaa Allah biizinillah anis nama haadha manaa qajeeltu ta'ee abbaa manaa kiyya gammachiisu rabbiin na haa godhu angasumaaf iyyuu viidiyoon irraa waa'ee abbaa mana qofa dubbata waan kana fiqiriin na qabuun dhabu yaa rabbi annaa maaliif iyyuu guys subscribe gochuu hin dagatina like share godha waan hundaaf iyyuu naaf jiraadha sinin jedha hordoftoota 1700 qabaata biyyaansi yoo bucatee viidiyoon kuni 1000 ilaalamuu qaba jechuudha 1000 sababni isaa waan akka qalliitti ilaalamu miti wanti kun beektu eessarraa ka'e eessa akka dhufe kennaani bakka biraarraa ka'e bakka kana dhufu jechuun waan hedduu ulfaatu sila kana tahee fi wallaahi thank you warri haadha manaa qabdanuu haadha manaa keessan gammachiisa sababni isaa abbaa manaa keessanii haadha manaa keessan gammachiisa bakka wanti barbaade ta'u haadha manaa keessan waanuma xiqqoodhaan illee gammachiisa yeroo walirraa fagaattanii jirtanu kennaa osoo hin taane miira namni sun siniif qabu battu malee kennaan dirqamaa miti yookaan kennaa walii kennuuni garuu bakka anganni namni sun sin jaallatu anga namni sun siniif yaadu osoo bukkee isaa jiraattan immoo angam akka sana ol sin jaallatu argisiisaa jechuudha sila kana ta'ee fi thank you so much my habibi my galbi እና jamu foz እና naaf jiraadha thank you baay'ee tokkon sin jaalladha wallahi in beektu akkan sin jaalladhu riyaa akka kana qabaachuu kiyyaaf immoo baay'ee isaan gammadaatti